ofiitirraa ba'uu hin danda'u, humnaanis ta'e seeraanis ta'e, utuu dhimmi anaa dhimmamuun keessa jiraate. Anaa dhimmamuutu dhibe. Dhugaan jirtu kanuma. Na silaa malee simadhee alana dabarfadhee jechuudha. Namoota hedduutu Dubaayin keessa jiru. Narraa humnaanis ta'e maaliinuu narraa dhorkuu danda'u la'annu gaafan Isaak Zeenuu arrabsu Nasriin anaanaa barreeffama naa barreesse qaba. Nasrii madaala kanaan si madaaliyan. Madaala sanaan si madaaliyan. Waan na barreessite hunda isaa, Nasrii waan walii barreessite hunda isaa dhaqee ilaalime. Achi teessee ana dhorkuu yaalte. Mee san bira dhorkuu yaaltee dadhabde. Dhugumatti mee Nasrii nama hunda kabaja siif qaba. Nama hundatu kabaja siif qaba. Gowwaa kee kana gowwaa keessaa kan irraa hidhachuu dadhabdeetu dhorkuu dadhabde. Dhuguma humna keetii ol ta'e mucaan kun. Utuu nama biraa ta'e akkasitti ilaalta. Hundaa Rabbi tan dhiifadhe jechuudha. Walitti qabee Rabbi tan dhiifadhe. Rakkoon qabu naa arrabsus dhiisus waliin narraa hidhisu tokkittiin hin dhiisu waan ta'eef. Si galee? Garuu uummanni Oromoo bahaa, dhiyaa, kaabaa, kibbaa waan kana bareechaa ilaalaa. Ija qarootiin na lalaalaa waan kana. Nama 10, 15, 20, 100 iyyuu ga'uu danda'a. Mucaa kana duuba jira malee narraa dhorkuun dadhabamee akka hin taane hubadhaa. Narraa dhorkuun dadhabamee miti. Narraa dhorkuun hin dadhabamne. Kanaan dura gadi ba'ees dubbadheera. Miiraanis haa ta'u, dhugaas haa ta'u. Akkuma ijoolleen Harargee ijoollee sadan Saudi Arabiyaadhaa gadi baatee arrabsamte narraa dhabama godhan, mucaa kana narraa dhorgaa jedhee akka ijoollee Sikkoo himadhee jiraan. Akka Oromootti himadhee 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 dadhabee uummannis keessaanis dhageessanii keessaanis irraanis narraa dhorguu dadhabee jennaan, egaa akka Sikkoo Mandootti narraa dhorguu dadhabanii ijoollee kanaa jedhee himadheera. Maaliifan jedhe kana? Utuu ka'ee mucaa kanaa wajjin waa wayii uumamee namni jalqaba gadi ba'ee dubbatu isin ijoollee Sikkoo Mandoo waan taataniif Oromoo kaan dura Oromoon kan irraa dadhabeera. Ilmaan Sikkoo Mandoo komii kana isin irraa baba'an. Fudhattanu fudhattu, dhiiftanu dhiiftu. Narraa dhorgadhaa, mucaan kun dhalootaan naannoo keessani, ijoollee naannoo keessaniiti. Narraa dhorgadhaa akka ijoollee Sikkoo Mandootti jennaan diddan, utuu waa wayii uumamee paaspoortii yoo Rabbiin lafa jiraachinnaan asii Dubaayin deeme. Namni jalqaba gadi ba'ee irraa falmu beekaa keessan, wallaalaa keessan, sheeka keessan, qeesii keessan. Garuu akka nama tokkootti narraa dhorgadhaa jennaan callistanii ijaan ilaaluu keessan na dhiba. Keessan ta'e bor gara laafoo keenya bor jechuun keessan maaliifadha dhorguu dadhabdan kan anaan kan keenya naan jedhaa isin hin jenne. Anaan kan keenya naan jedhu dirqamaan akkamitti akka ijoollee naannoo wajjin dhalatetti ijoolleen Sikkoo Mandoo kanarraa dadhabdan. Ijoolleen Sikkoo Mandoo deddeebi'ee akkamitti gara laafoo tokkicha narraa dhorkachuu dadhabdan. Gadi ba'ee himadhee yeroo lama sadi. Kanaaf walumatti Rabbi tan dhiifadhee jechuudha. Wallahi humna keessanii olii miti. Abadan, abadan, abadan. Namni beekan ijoolleen Sikkoo Mandoo waa tole kanaan wayii tole kanaan waliin jirra miti hima. Haga isin geessanus nan beekaan. Dhimmamtanii waan kana dhaabsuu barbaadu taanaan daqiiqaa 2 isinitti fudhatu. Moo akkan waan biraa haasa'uuf eeggataa isinis isaa wajjin dabalantanii waa biraa haasa'ennaan lakki yaan dogoggoreen haasa'u. Nani mataa jiraan. Oromootis nani mataa jira. Oromoo ammas narraa dhorgaa. Warri Sikkoo Mandoos waliin nyaannee waliin jiraanneerra, waliin dhugneerra, bal'oos hamtuus. Narraa dhorgaa. Adaraa narraa dhorgaa. Oromoon kaan immoo dhagaa viidiyoo kana seenaa dhagaa tokko lafa kaadha. Ijoollee Sikkoo Mandoo adaraa keessa kana narraa dhorgadhaa. Kanaan dura maanguddummaan dubbatame Ibraa dhagaa barachaati. Ibraa Bariisoo. Ammas Rabariisoo jira tokko, Haroon jira lama, Odaan jira sadi, dubbatanii haqa naa kennanii, dubbatanii leenca naa kennuu dideedha. Leenca naa kennuu didee. Abbaa Abdii. Dhageessanii, Abbaa Abdii. Warra nuti komandooti. Innis akkas. Innaa lillah, namni obboleessa ofiitti inaafama. Yoo inaafe asi kee inaafa malee. Abbaa Abdiitii qabee lama taphachiisee leenca lama naa kennee, deemee Abbaa Abdiitii leenca sadii kennee. Anaanis dhufee waan naan jedhee qaba, kana laafoon waan jedhee yoo qabaate kana baasu. Abbaa Abdiitii lammata waa tokko hin kenninaan jedhe. Wallaahi. Si dhaggeeffataa jiraate, nama tokko block hin godhin mute godhe. An gurbaa keessa jiru immoo gurbaa dhalfattee jette, gurbaa jedhee walaa kabajnu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Faruuqni taa'ee waan suruun gaarii tokko taa'ee rakkoon qabu الو الو، ايوه، عايزين بيتزا كبيرة. Ilaalaa Oromoo. Abbaa Abdii waan arrabsi waan jedhe hundatti dubbatee maal goota jedhe. 87. Abbaa Abdiitii السجير. waa tokko hin kennin kana booddee jedhe. بتاع خمسة و... Qabee lama kiyya irratti leenca lama naa kennite, Abbaa Abdiitii waan itti kennitu nan laalaa jedhe. ايوه، السجير بتاع 55. Akka kanaa ta'ee miira tapha geenyeetu miira keessaan qaban, keessaa qabannaan sheexaana. Akkuma giiftoronni kaardii jalaa baasanii itti naqanii ماشي. miira keessa taphni yoo galche leenca 10 gadhiisuu danda'an, anis leenca 10 ol Abbaa Abdiitii gadhiise. Guyyaa guyyaa gaafa sanaati achumaan ciniinee taphe, kunoo sagaleen isaan jira gara laafoo jechuudha. Innis hin beeka. ماشي. Yeroo lama sadii gadi ba'ee himadhe. Yeroo lama sadii gadi ba'ee himadhe. Nanaa dhorgaa. Nanaa dhorgaa. Maal haa godhu? Humna keenyaa olii hin beeku ani. Humna keessanii olii miti abadan. Guyyaa 2 na arrabsanii ijoollee argeessu. Walitti wal darajaa. Guyyaa 2 na arrabsanii. Akkas. Namni nama barbaadanii haroo naa fida. Odaa haroo Odaa Eblaa Bariisoo warra akkas akkasii naa fida. Assalamu alaikum. Waan an gaafadhu. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mubarak, akkam nagaya, fayyaadha? Edda waan gaarii godhu turte, barnoota hedduu barannee, waan gaarii godhu jirta, itti jabaadhu, si booda jirra, abshir, waan ati godhu jirtu cuma si booda jirra, of kolchii si wajji jirra, hedduu nu gammachiistee, waan hedduu godhu jirta, itti fufi, karaa gaarii jirta. Asuma jechuun si godhee deebi'ee na fuusisi, dhufuttiin jira, na fuusisaniis sirratti fuusi jirtaa miti, nama anis na fuusisi. Ayyee? Alafuu jira. Alafuu jira. Alafuu jira. Kanarraa si booda ammoo obboleettii tokko qaba biyya. Fidee kenna. Ni bareedi. Rakkoo qabu. Jaartii qabaatus dhiiftus akka shari'aatti bulchuu danda'an siin kenna. Lakini kap, don't worry, sakandii miti, dura akkuma duroo seenee tapha ilaalamaa jirti. Inni qabu jedhee narraa fuudheyyuu, kunoo dubbii natti fide, akka dubbii natti fide laga. Anis taphii Kan hin qabu naan jedheyyuu, kunoo qabaatee argame waan ta'eef. Ziiroo. Ani amma kara fagootii miti, haadhuma faatee rakkane. Haadha faatee na dubbisi. Kara fagoo maaliif? Haadha faatee biyya. It's okay, Hamzaan waan Hamzaan qabu ni qabanis. Ani daami, ani dubbisi hin sodaattu? Hin qabu. Hin qabu. Natti himi. Fayyee Mubarak. Ayye. Giddumaan na keessaa balleessuudhaaf yaalta. Mee abdii kumee tokko naa fidaame. Abdii kumee tokko naa fidaame. Warra nama kabajnu kabajnu tan dubbadha. Ziizoo waliin galtu dhufte. Ziizoo siyaasa. Ammas maal jechuu kan Mubarak kan dhiifama. Suuf waan godhu jirtu. Galtoo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mubaaraki si sodaannee nuti silaa gadi baanee waan jennu qabna. Si sodaannee si kabajna. Silaa waan nuti irraa nama hin deebine ture. Nam tokko Abdulkarim ijoolleetu himi gadi bee miidiyaarratti nama 1,110 dubbadhaara. Jimmaa na jettu jimmaan ija dha'u haga jimmaa sin geessu borii sin geessu dhiisi waa'ee jimmaa waa'ee jinni waa'ee jinni jettu us maqaa aan arrasaan jenne yookiin immoo jimma keessatti dhaladhee gadi ba'ee kutaa giraamii deema osoo taane inaaffaadha. Kana na hubadhaa. Inaaffaadha. Inaaffaa immoo obboleessa ofiituu haala ofiituu inaafa kun. Ammas wanni tokko jira. Dararaan dubbatina. Wanni tokko jira. Ati gadi baatee deebiin kenni. Deebiin kenni na ture. Akka kanarraa hin dubbanne. Ijoolleen jimmaa maqaa jimmaa laate jimmaan si haadha'u akka tokkoon kee gadi baatee narraa hin dubbanne. Naa dubbadhaan jennaan hin dubbatinaa dhiisa. Kanaan qabanii waa biraa kaasuuf deemu. Kun hinaaftota. Kanaaf akka maqaa Mubaarikiin yoo jarri gadi ba'anii abbaan barbaade isin arrabse. Nun laala garaa maqaa kootiin nama tokko wajjin naanaa seenaa. Kanaan duras kanuma isiniin jedhe ammas kanuma utaaltee iitee dadhabdee gatteetii waa tokko Mubaarikiin gochuu dandeessu. Dhugaan sitti himaa. Isin sana maal gosi isin karoo keessatti beekuma. Gosi isin karoo arrabni maaliif barbaachise? Mubaarak ajjeefamuu qaba. Mubaarakiin ajjeefamnaa jedhan. Meela gosi jira akkuma ataatu karoo keessa jira. Nam tokko bal'inatti turu kunne. Yoo barbaadan laayivii dubbataan bakkee keessa deemaan. Wallaahi amma suuqiin naqaara. Laayivii dubbataan ganda keessa deemee dhufa isin agarsiisa. Mee nama akkana isin irraa laaltu. Sobduu afuuftuu arra fageenya abdattee dhufu. Mubarak jechuun mube daqiiqaa tokko wannan dubbadhu. Ati ijoollee Ziizoo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ati mube ijoollee keessattuu ijoollee Oromoo keessaa ijoollee Suudi Arabiyaatii fi ati abbaadha haadha kanaaf si kabajnaa waan ati si sodaanneeti malee daqiiqaa tokko keessa irraa deebisuu dandeenya. Inni deebisina haasa'an. Inni deebisina. Ziizoo. Ziizoo Somaaliidhaan jedhu. Ziizoo Somaaliidhaan jedha jira. Somaaliidha jedhee rakkoon qabumaa. Oyaa. Jirtaati Ziizoo. Nagaa akkamii ani galgala raftee si barreessee si bilbilee ture. Na rafee laayibii marraa dhiisee rafee. Maali Ziizoo waan kana ilma dadhabneeti waan kana. Maaf dadhabnee naan hin jenne. Hin dandeenyu bakka humna keenyaa olii dadhabnee maaliif naan hin jenne uummata rafee. Waa tokko siin jedha nama 100,000 nu dhagaa jira dhugaa qabda. Dhugaa rabbii numattuu laaffatee numattuu dubbii kan kee kiilootti kennu. Ani akka kiyyaatitti akka Ziizootitti akka dhuunfaa kiyyaatitti numattuu an akka mataa kiyyaatti dubbii nu kennattee keessaanillee guruupii ijaarree waan san irratti nama dhufellee hin agarre anillee hin haasofne guruupii san irratti namni kenna anarraa qabiiti. Waa tokko caafii qabannee yeroo ituu sanitti waa ho'isnee deemu alatti waa furmaata kaahuu hin dandeenyu ati dhugaa komattee dhugaa kan kee immoo ammallee si ilaala jechuun osoo hin taane ani ilma kamiifuu baalaansiidha. Ani Oromoo kutaa kamiifuu baalaansiidha. Ani kun nama kiyyaa miti kun kutaa kiyyaa miti waan jedhu hin qabu. Ani osoo kiyyaa namni kun wal jaalatee qaama qalbiin tokko ta'ee nama rakkate irratti tokko taanee rakkoon dhufe irratti immoo waan waliin taanu irratti waliin qolannee diina ofirraa deebifnee akkasitti akka deemamu barbaada sii galee. Ammallee waan naan jedhuti rabbi nagaa haa buusuuti nagaa barbaannaa rabbi nagaa haa buusuuti garuu waan godhuu qabnu ati waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Biyya akkam jirtan? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. من الأهلين كل عام وأنتم بخير تقبل الله. Minna wa minkum, amiin amiin. Minna alfaayidiin wallaahi wanni keenya qabdan hidii kunoo kanaan nu godhee. Kanaafuu ammallee wanni godhuu qabdu dubbii nama tokko fuutanii gandatti galchuun illee sirrii miti. Ana yoo namni tokko lafaa ka'ee na arrabsee, fakkeenyaaf amma hiriyoota ijoollee Jimmaa qabaa, kutaa 11 keessa hiriyoota hin qabu. Oromoo maraa ana biratti wal qixa. Namni kutaa tokko.